السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kabajamtoota hordoftoota koo jirra jirtu nagaa keessanii fayyumaa alhamdulillah nagaa fayyaa kootii kanillee bakka jirtanitti rabbiin nagaa fayyaa isin haa taasisu. Egaa mana isin qabadhee dhufeen jira. Manni isin argaa jirtan kun hadhamoo dudubbeerraan ol kaasaara boroorraa jechuudha. Kun bukkee manaa lafa duwwaadha. Manichi kana fakkaata. yaa nama gatii madaalawaa barbaadanii fi kanatti masaratii galchitanii ashawaa girfii gootanii yoo amma ta'e wayii homa xiqqoo muraasa wayii sirreessitanii bareedaadha jechuudha. Akka safara isaattis akka gatii isaattis namoota gatii madaalawaadhaan barbaadan jechuudha. Kun kunoo shintibeetii isaatii gibbiinsaa maashaallah baay'ee tokko bal'aadha. Karii meeqa akka ta'es gatiin isaas meeqa akka ta'e hunduma isaa kan waliin ilaallu ta'a. Walumaa galatti kun manichi immoo kana fakkaata. As bukkee kanatti mana tokko iyyuu ijaarsisa bukkee isaa kanatti jechuudha. Bal'inni lafa isaa duddachiin immoo axiriidhumatti siqee dhumee ijaaramee amma boroorraan jalqabe jechuudha. Adda fuuldura sana namatu jira. Namni keenya immoo viidiyoo keessa bagaluu badaa hin barbaadu shakka waa biraasee jechuudha. Kun iddoon sun iddoo nama dhaabadhee viidiyoo waraabaa ture. Walumaa galatti bal'inni gibbii isaa kana fakkaata. Bishaan qaba. Boombaa kun akkuma argaa jirtanu boombaa qaba. Mabraatiis qaba. Kun boombaan isaa kana fakkaata. Kun fuuldureen isaas baay'ee tokko bal'aadha. Kun gibbii isaati fuuldureessa. Kun fuuldura gibbii isaati. Achi waliin immoo isinii kaasamee nama jira waa qalataa jiru. Kun fuuldura manni kana fakkaata. Egaa kana fakkaata. Gatii kaareen isaa kaaree 250. Gatiin isaa miliyoona 1,700. Safarri isaa shaayiriidha. Kaartaan qabu imeejiidha. Imeejiidhaan jira. Kaartaatti baafachuu dandeessu jechuudha. Keessoon isaa immoo kilaasii 3. Kun karaa isaati. Hadhagaa boroodhaan gadi jammare. Kun karaa guddaadha. Kun magaazina kanaa gadi asfaaltiidha jechuudha. Magaazina kanaa gadi asfaaltiidha. Makiinaanis dhaabatame iyyuu ni mul'ata. Kana kunoo gibbiinsa. Ilaa manni kunis manni isin argaa jirtan kunis guutumaan guutuutti bolokkeettiidhaan kan ijaaramedha. Bolokkeettiidhaan kan ijaarame. Kaareen isaa kaaree 440 140 jechuudha. Paarkingii qaba. Inni kun lafa duwwaa bukkee jiru. Kanuma nama tokko ta'ee lafichiif manichi garuu namni barbaade manichaa lafa 140 wajjin walumaa galatti kaaree 440 wajjiniin manichaa wajjin bitachuu dandeessu. Yoo barbaadanis immoo si lafa duwwaa kana isinis qobaatti 140dha itti dabalachuu dandeessu. Yoo barbaadanis immoo lafa sii kana 140 kanas qobaatti bitachuu dandeessu. Isiin irra jiru sii margi waan irra jirtu kun jechuudha. Haxiriin illee jidduu hin jiru. Maaliif lafichi inni kuniif inni manni irra jiru sun tokkuma kan nama tokkooti. Qoba qobaattis gurguramuu ni danda'a. Bakka tokkottis gurguramuu ni danda'a. Manichi immoo kana fakkaata. bishaan qabaa, mabratii qabaa, waa hunda guuttatee jira.
haaraadha jechuudha. Manichi haaraadha. Manichi keessumsaa kilaasii 5 qaba. Shinti beetii shaawar beetii illee keessoodha qaba. Bakkeedhaas illee qaba. Yeroo ammaa kana kiraayee jira. Kiraa birrii 10,000tti kiraayee jira. Safarri isaa Kishaayiriidha. Gatiin manichaa lafti isaa kaaree 440 wajjin jechuudha. Isuma manni irratti ijaaramee jiruu fi kun lafatti isii duwwaa kanaa wajjin 440 kanaa gadi laa kun 440 gatiin isaa 1,305,000. Yommuu isii kanatti dabalachuu barbaaddanii walitti 4,405,000 lafti duwwaa 1,000,000 jechuudha. Akkasii kaartaa qabaa yeroo hunda guuttatu. Kunoo shinti beetiin bakkee asiin. Kunoo lafattiin duwwaan amma margirra jiru kana jechuudha. Kaaree 440. Inni manni irratti ijaaramee jirus 440 walitti 280. Kaartaa tokko moo kaartaa lamaan jira? Kaartaa qofa qofaatti lafichis manichis kaartaa qofa qofaatti jira. Manni inni duddubbee suni mana duddubbeessaa jiru ollaadha jechuudha. Inni kun aspaaltiidha jechuudha. Kishaayiriidha. Safarri isaa kunoo karaanii kunoo gibbichi kana fakkaata laa manichis kana fakkaata. Asiin gibbiin isaa maatiiti. Amma gibbii ala dhaabadheen kaasaa jira. Ollaasaas kunoo fooqiin jira.